Anna jirtus miskinummaa tolaalte. Guy tokko. Kaayyoo hidhadhee baheen Assalaamu hin qabu alaikum yeroo warahmatullahi hirribaa. wabarakatuh. Akkam jirtu Atis jabaadhu kabajamtoota lammii koo hordoftoota jabaadhu jabaa yuutuubii ta'u. kiyya. Sirriitti miican malee furiin Dhiifama namarraa hin yeroo bahu. baay'ee isinirraa badeetiin Yaaltee jira. yaaltee dadhabdus Amma abdii kutiin jiruurraa. deebi'ee Bulchanii yeroo deebi'ee dadhabbii dhufu lafee immoo koo nama guutuurraa. lama taanee dhufne. Harkifadhuuma deemi yoo si takaanis gaarii Nama lama kaan isa nama sodaata taanaan lama damma kanaan nyaachuuf booda hin yaadin. isinirraa hin bannu yeroo hundaa hin Dafqeetu dhufna. si gaafata. Dadhabbii si Asumaan gaafata milkoominumti kamtuu malee nama akka isinii dinnichaa fide kiilootti wal safaramtee gabaa bartanii keessaa san hin bitatu. booda gaafii Wanti adda firii addaa gaarii wal qabu adeemsa gaafannaa dheeraa ammallee qaba. waan wahii Calluma waan itti jedhii haasa'uu deemi. fedhu tokko Hin qaba. dhaggeeffatin ati waa'ee San kufaatii cabaa. itti haasahaa Gaafa asumaan wal dhaggeeffattu baraanii. odoo achii dhufee hin Maqaa qabne kee jette madda jettee wantoonni alagaa yuutuubara chaawoo buli Aleemaa. jedhi galma ga'umsa wajjin walitti Haliimaa dhaabi eenyuti? nagaa. Aleemaa Khairuddin. Ee Haliimaa atis dhiisi Khairuddin maal goota hin ijoollee odeessin isaati. waan namaa. Ijoollee Yoom Jimmaa. odeessitee fitte Jimmaa qaawwi naannoo keeyyuu kam? jaatama. Jinnaa Jimmaa Uleen oduuf naannoo ol Sarboo. kaa'anii abbuma Achi kaa'ee reeba kaameeraa lalee tokko dubbadhu namatti sarboodha. qabda afurtu sitti deeba. An sarboo jechuun hin dhagee malee hin Jireenya beeku kee warri jiraadhu akkuma beektan hin dur bartetti beektanii Haliima haala ijoollee laaltee jallattiin gara sarbooti gabaan anaaf gortetti Haliimaan mana tokko guduunfattee dalaynaa utuu deemtuu waadaa hojii abbaa hojii aayyoo hojjanna kee erga jechuudha. karaarra buutee hin Yeroo geddariin kaayyoo kee. hedduu YouTube irratti ta'uu baatullee TikTok irratti viidiyoo adda addaa wajjin dalaynaa kan Gara beektanis balleessa nu ta'iitii cimii beektanii akka amma baaburaa karaa YouTubetiin waan dhufna yeroo hundumaa hunda danda'i waan adda deemi addaa gara isiniif fuulduraa. dalaynaa YouTube Dafii keenya galma subscribe nu ga'uudhaafi godhuudhaan nu rakkina guddisaa kee isiniin jenna. irraanfadhu yaaddoos ofirraa diigi. Asumaanii Adiida kee qabadhu akka gaafii baaburaa wayii si fiigi. gaafadha. Ish. Gaafii si Baaburri gaafadha ati adiida deebii gadhiisee naa akkuma deebista gufee cabu. achumaan waan sitti mooyillee Atis qaba rakkinaaf jechuudha. jettee karaarraa maqxa taanaan deemsi kee gatii hin qabu. Amma kana Ofittuu immoo hin ta'iin haadha fi lakkii abbaan qofaa hin kuftee jiraniimi cabdaati. Hin jiran. Wanti haadha fi baabura abbaa kana cimse keessa dabaree wal harkisee wal wajjin deemuu isaati. fakkeenyaaf isin Baaburri haadha wal fi abbaa harkiseeti keetii fi inni sihi boodaa fi duraa karaa hojii deema guyyaa jirtanii 20 gaaf tokkotti osuma xumura. karaa Wal deemtanii qabatee deemeetu rakkoo geejjibaa hiika. Jarana sibiilli laga tokko gama malee duwwaa ce'uuf tokkummaa beeka. Dirqama nama tokko ceesisuu qabda Galma tokko ga'uu hafuu qaba keessatti gamana. humni guddaan daboodha. Kam Ani ceesista? duran jiratteen tuffatiin Dirqama immoo safuudha. lamaan ceesisuu hin dandeettu tokko malee. Bifaan wal fakkaatu Kam iyyuu laga gama daakuuf ceesista daaraan kam gargari. gamanatti dhiista? Lammii kee Ka harka gamanatti qabadhu hafe immoo wajjin lammata deemuu dhufu bari. kalaas hin argitu. Firiin keessa hin jiru taanaan hiika maalii qabaree Garuu gaa baay'inni damee dirqama ta'eef baalaa malee. Dirqama. dhiibanii wal Dirqama jigsuurra wal ta'eef malee. harkisuutu caala. Atuu lachuu ceesifadhe hin jiru. Gatii dirqama ta'e jennaan immoo Egaa haadha koon ceesifadha. Way akkasuma abbaa kee akkasiin jireenya walitti hiina. An nagaa Abbaa sin kee hoo? daganne lakkii nan komatina. Abbaan koo gaarga dirqama ta'e Waa'ee achumatti taa'u keenya qaba tokko malee. si Hin waan du'a bar. barbaadus Caalaa ragaadha. haadha Dishineerii kootii. seenaarraa Oromoo jechi jedhu Alla hiikkaan hin isaa du'a ragaadha. bar. Bakka hin argamu lammata. Lammata arguun hin jiru. Maalin godha gaa? Xinnaaf Kalaas guddaan haadha keessanuu filattee akkam jirtu hin jarana. dhagee Haliima Abbaan waan kun jettu. egerii waaqa baga geessan barana. Haliiman ana haadha tiyya daawayyaa. Dhugaadha akka dhugaatti Maatiif waatiin akka akkamii? rabbitti illee Ollaan keessan akkuma nagumaa? miidhama nama qabdullee Namni haati jabana kanaa harka waa'ee ollaa kanallee quban qabu dhibbarraa baduma. 75 haadha akka Kan sharaatti manni wal illee bira jiru harka afur ollaa isaa keessa bitaa harki sadi mirgaa haadhati torban jama tokko garuu keessatti gaafa dilbataa qofa garuu buna dhuguuf wal an arga. osoo na gaafatta ta'e hin filadhu Yeruma ka filadhu hin sanattuu qabu. huuruu Deebii hin dhaabee qabu ta'a jaa akka malee xureef koddaa deebiin garuu haasaa yoo dirqama deebiin jalqabus deebi'uudha cinaa garuu cinaa goree deebiin hin marrabaa qabu wal jaa horda. malee haadhas abbas filachuu Boodas hin danda'u takka maaliif turee jennaan arrabicha faana osoo abbaan si hin haa jiraanne balleessuuti haati hin dhufaa si jirtu osoo ajabsuuti haati ittaana. yaani la osoo Innumti abbaan hin kaaniyyuu jiraanne ani hin jiru. innumti afaan isaatiin Egaa adiin haati damma kophaa si ba'u wayii na dhaluu ni dandeessi dubbata malee saniifuu amma dubbiin ga'u. hin danda'amu Warri jechuudha. bahaa dhiyaa Haa ta'uutii warri ati akkuma kaabaaf feete kibbaa deebiste hayyee ammallee gammachuun gaafii takkaan si jiraadhaa gaafadha. ililleedhaan sirbaa Fakkeenyaaf ati anamaan abbaa manaa hojjetinaa qabda ani amaan ilmoo qabda. jibbaa San keessaa akkuma reefu jedhee siin jee himaa ammallee oolee osuma karaa mataa dhaamma deemtanii jibbaa booda yoo qorattu waa dooniin nama bishaan hojjetamuuf gubbaa isa deemuu jajaan jirtanii dhibbaa. osuma dooniin bishaan gubbaa Giiftii koo deemtaniiti gooftaa koo jedhee si kukkuula doonii booda tanatti deebi'ee namni koo baay'ata. jiraadhuma keetti biyyoo sirra tuula. Isin Garuu sadeen gaa illee ta'a garuu killa bakka itti hamminaatiif ulfaate namni hunduu hin taane namni tokko jibbaataa. bishaanitti darbamuu Tokko qaba. garuu ofii isaa Sababa ciccitee maaliif lammii haa isaaf dooniin tun jiraata. Yoo qallaltu gufuun si jechu akka dha'e ittiin ulfaanne. hanaa dha'u jedha. Madaa kee Laakiin har'a fudhatee kan isaa chaalenjii gochuu ajaa'ibaa fedha. qaba. Haa bulu namni akkasii Asumaan inni lammiif dhageeffadha. yaadu malee Nama sabichi tokko darbuu jireenya qabda. tuuti Nama dubbii hin darbuu barbaadu. qabdu san keessaa ka hojii Addunyaa jiru si kanarraa jaarsa akkam keeti garaa ilmoo kutanne teeti. maaltu akkana godhu Isa isinitti keessa himuuf jira. tokko immoo darbuu qabda dirqama. Akkuma bukoon Kam jiru darbita? bilchaataanis jira galatooma. Bishaan sanii. Ofumaan darbu. Uf darbuu hin dandeenye. Isaan lamaan Ilmoo malee koos hin darbu. La jechuun gaafin laa si haa galu. Ati if darbuu hin dandeettu. Haa mucaa keetii fi jaarsa keeti keessaa tokko darbuu qabda malee ofii miti. Lakki mucaa koo hin darbu. Maal darbita ree? Jaarsichi. A'uuzu billah. Yaa jaarsa intala tanaa kasaarte. Jaarsa liibaa kasaarte. Daa'ima fudhadhee jaarsa darbaayi. Hay Daa'ima ab bar daa'ima san dura jaarsa beektaa bar. Lakki maal? Hin ta'u. Daa'ima turuu nama raramaa. Dhageeffadhu laa. Yaa bakka jirtutti dhageeffadhu jaarsa liibaa gudiin dhufeera. Tayyib ammallee amma gaafii ka ajaa'ibaatiin si gaafadha. Ammallee yaani kama akkanaati garuu Ima fakkaata. Yaani xiqqoo garaagarummaa qaba. Fakkeenyaaf amma re'ee, leenca, jimaa beekame caati. Re'ee, leenca, jimaa waliin qabattee karaa deemtaati. Sadan jara. Sadan jara qabattee karaa deemtaa. Laga gama ceesisuu qabda. Laga gama jara kana ceesisuuf jechuu sadeen kana bakka tokko ceesisuu dandeettu. Tokko tokkoon ceesifta. Kam dura ceesifta, kam booda ceesifta, kam jidduu ceesifta. Laal re'ee, leenca, jimaa. Dura leenca hin ceesisu. Re'ee fi jimaa yoo wal biratti hafan jimaa re'een jimaa nyaatti. Hin ta'u. Hin danda'amu. Issi. Jimaa ceesisee ka'een. Qoy qoy. Jimaa jimaa ceesisee Yoo jimaa ceesifte re'ee fi leenci walitti hafan kaa akkamitti ta'a? Akkamitti ta'a? Yaa Rabbi maal maal gaana gorra. Itti yaadi kaa sammuu barbaachisa. Issi. Re'een ceesisa. Re'ee cee okay masha Allah hayyee re'ee gama dhiifte hin deebita. Ishi kan booda Caatiidhaa fi leenca tafe miti. lee Caatiidhaan leenca hafe sana achi ka'een ammas leenca ceesisa. Leenca gama baasta. Reettii biran geessa. Reettii bira geessita. Caatiin gamatti hafe miti. Achi ka'een amma booda. La'a re'ee fi re'ee fi leenca wal bira taa'uu hin danda'an kan gamallee yoo ba'an. Hin danda'an. Awwala caatiin ceesisa miti. Ati ilaal dura maal ceesifte beektaa? Re'een ceesise miti. Dura re'ee gama dhiiftee dhiiftee as deebite amma kas jiru maal hin beektaa? Leenca fi caatiidha. Kamachi baaste eegasi. Ammas caatiin re'eetti naase caatii geesse. Re'eetti haasite caasii geessite caatii geessite hoo? Caatii geesse dhufe leenca fuudha ammas. Caatii fi re'ee gama dhiisuu hin dandeettu. Hin dandeettu. Itti yaadi hin dandeettu. Akkanatti gaan danda'amu. Hin danda'amu. Laa Itti yaadi. caatii laa awwala re'eetti ceete miti. Achi yoon caatii geesse re'ee fixa. Yoon leenca geesse leenci amma achi deebi'u. Re'ee nyaata. Re'ee nyaata. Eega. Ahaa maal godhu re'ee? Itti yaadi kaa akka gootu. Akka gootu ana beeka. Itti yaadi kaa. Ati itti yaadiiti akka gootu himi. Ani hin beeku akka gootu. Sirriitti itti yaaduu barbaachisa. Wannoo wannoo godhullee ni danda'ama. Tokko fiddee as deebistee achi deemsisullee ni danda'ama. Gama baastee as deebisullee yoo barbaadde jira. Godhullee dandeetta. Akkuma tafitti yaada akkasitti illee yoo feete. Ayyee. Amma sii dhuftee Caatii re'ee ceesisee dhufeen caatii baadhadheetuma hin deemu. Caatii baadhadheetuma hin deemu. Ila amma re'een gama jirti. Re'een gama jirti. As immoo as Caatii deebitee fi- caatii fi leenca jira. Maal fuutama? Caatiis nan fuudhadha. Lama hin dandeettu. Tokko qofa. Issi. Xayyib caatiin geessa. Hin geessite hayyee. Geessite san booda hoo? Sanaan booda dhufeen leenca fuudha. Re'ee fi caatii wal bira dhiisuun ta'u. Hin ta'u hin ta'u. Hin ta'a. Itti yaadi. Itti yaadi hin ta'a. Yaa Rabbi. Hin ta'a. Itti yaadi. Issi. Allahumma salli ala Muhammad. Achi ka ishii immoo gaa. Wantichi hin ta'u. Hin ta'a. Asii deebisuu amma laa leenca re'ee maaltu jira kabira caatii. Caatii. Tokkoffaa irratti uma feete ceesifta uma barbaade. Fakkeenyaaf leenca gama ceesista. Leenca ceesisuu hin dandeettu. Akka uma feete ceesisuu hin dandeettu. Re'ee tokkoffaa irra gama baasta. Egaa re'ee achi baaftee as deebita. Leenca fuuta. Gama baasta. Leenca achitti dhiiftee re'ee fuutee deebita. Re'ee asitti dhiiftee jimaa achi baasta. Jimaa fi leenca achi waliin tuqanii mere isaan lama achi dhiiftee deebitee re'ee tantee fudhattaa fixxe. Taate akkanatti. Shishii kanuma wallaalti. Innaa akkasii kanaan booda waa baay'ee gaafii babbareeda atillee baastee na gaafatta anillee si gaafadha. Akkasii chaalenjii ajaa'ibaa kana wal gaafannaa hordoftoota keenya osoo hin beekin daqiiqaan haga kana nurraa deemeeti jira. Ammallee gaafii takkittii qofa sii dabalee san booda in xumurraa yuutuubii kenna. Yeroo biraatiif yeroo hedduu irra deddeebinee isinii dhufna. Subscribe godhaa, like, share godhaa. Mee jedhii na ta'u itti. Yeroo hedduu na beekaa waan ta'eef ati ija isaanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota keenya. Yuutuubii keenya. Yuutuubii keenya. Na simadhaa. Subscribe nu godhaa. Akkanuma dhumnee isin dubbifna. Akkana. Waan ajaa'ibaa babbareeda dalaynee dhufnaa. Waan babbareedaa waan isinitti tolu. Ijaan isaan laal. Waan isinitti tolu dalaynaa. Akkanatti egaa nu hordofaa isiniin jedha. Subscribe godhaa jedhin. Subscribe jedhin. Subscribe jedhin. Subscribe jedhin. Subscribe. Ila akkana jedhila. Subscribe jedhi. Subscribe. Subscribe jedhi. Subscribe beeku. Subscribe. Ila akkana jedhi. Subscribe jedhi. Arra biraa jedhaan jiru. Baqa like jedhi. Like nu godhaa. Akkana godhaa jedhi. Share godhaa jedhi. Share like nu godhaa. Commentii jedhiin barreessaa jedhiin yaada qabdan. Qabdan. Barreessaa yaada qabdan waan Akkan. isinitti hin taane nu deebisa. Akkan waan jaalattanii Waan jaallattan yoo isinii ta'e nu deebisa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkasuma hordoftoota keenya challengeiin irra Haliimaa qabadhee dhufe kana fakkaata. Kanaan booda akkuma taphaa wallaahi lazim waluma kaanetu YouTubeii hin banneetiin daleena jeetu gaffite malee ittillee yaannetii miti. Kanaan booda haala gaariin itti yaannee bareennee tottolle isinii dhufnaa waan isin feetanii wallaa challengeii ajaa'ibaa kana babarreessinee waliigalee akkasitti isinii dhufnaa. YouTubeii kiyya dhiifama yeroo dheertuu irraa badeetiin jira. Xiqqishaan illee jidduudhaan dalagaa biraa waan jalqabee fi gara YouTubeii kanarra qabbanaa'eetiin jira. Dhiifama naa godhaa. Achumaanuu immoo subscribe naa godhaa. YouTubeiin kiyya baay'ee xiqqaadha. Baay'ee jechuudha. Wallaahi YouTubeii kana dalaguudhaaf hedduun hawwii qaba. Hedduu hedduu garuu xiqqishuu nama wajjin dalagulleen argadhu nama na gargaarulleen qabu waa'ee kanaati irratti jechuudha. Sanumaaf xiqqishuu duubatti harkifadhee amma jabaadhee jabaadhee jabaadheetiin dalageetiin waan babbareedan isinii dhufuudhaaf yaadaan qaba inshaallah deebi'e na fakkaata. YouTubeii kana waan ajaa'ibaa yoo xiqqishuu irraa dhaabbattan waa'umatu isin jibbisiisa kaameera kana bantanii maal jechuudha. Anillee xiqqishuu immoo kara biraa irratti irra dalagaa biraa irratti waan fuulleffadhee fi YouTubeii kiyyanii dagadhee dhiifama naa godha amma booda akka ajaa'ibaatti isin dhufaa waan isin feetan commentii jalatti nu barreessaa subscribe illee naa godhaa YouTubeiin kiyya 1000 naa haa guutuu sa'aatillee 4000 naa guutuu walaa gargaarra Oromooti yaa homaa waan isin irraa hir'atu hin jiru silkii harkaa qabdanii subscribe nu gootanii. Anillee jechuun waan babbareedaa isinii dalagaa Haliimallee kanaan booda YouTubeillee banatti isinillee waan bareedaa qabattee isinii dhufti. Subscribe godhuudhaan nu bira dhaabadhaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Achumaan immoo maal isiniin jenna Jummaa mubaarak. Guyyaa Jummaa dhufne. Jummaa mubaarak jedhe. Jumaa mubaarak. Bye. Kanaan iyyuu nagayaatti. Qorichaan na jirtut miskinummaa tolaalte. Wiitto gonaa dabruun ooltu yoo.